Farda kee naannessi akka gatamoo barri dhufee biyya beeksisi. Meerre harki kee eessa meerre meerre miila milkaa'inaa sarraasi miila kee raasi ani milkaa'ina jedhi. Namaa namaatti walii galee tolgalee ba'ee kiyyoo diriirsa. Saba kakuu lafarraa balleessu maaliif jallinaan bade sammuusa phamphaara rampa akka murtoosaaf akka dhiyeenyaa fi namni sarara moote taaru jiru. In dhufe mootichi dadhaboota fi galmee bade jijjiiru. Ama dhundhumaa dheeressee kasa gubbaan ga'ullee muka dhundhumaa 50 Mordekaayi yookaan saba kakuudhaan dhalattee Yihuudotarra duuti hin ga'u Waaqayyo dubbii fixe eenyu hundaaf akka ta'u. Namni mootiin jaallata kam ta'a farda mootii yaabbatu karaasa guddichaa mandarichaa baru sanyii warra toloota akka mukameetti hundeessa mul'ata. Bara bambara. 83 godhi gadhiisi. Eenyu namni milkaa'e? Mee miilla kee ilaali hin hojjeta isa.